Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Deebii nu deebisanii jiranii, nuti akka shamaraatitti osoo an fakkeenyaaf akka naafiititti yookiin immoo akka shamara Arsii baay'inaan warri bultii godhatee wanti jaarsa isaanii caaluuf hin jiru jedheetiin hin yaadaan. Wanti jaarsa namaa caalu hin jiru. Maatiillee yoo ta'e, waan hunda yoo ta'e, an amma haga jaarsa kiyyaa walitti nagaa qabutti jechuudha. Haga isaan waliin nagaa qabutti obboleeyyan kiyyaa, maalii kiyyaa, minaamin yallam, jaarsa kiyya bas. Gaafa anaaf isa jidduu shuwii fi mashaakil kida, gaafa san bicha maatii yaadanna malee wanti jaarsa nu caalu hin jiru jechuudha. Yoo Rabbi sii qajeelche, jaarsi ka haadhaaf abbaa sii caalullee hin dhabamu. Yoo Rabbi sii qajeelche, yani hundaa miti, ka akkasii sunis hin dhabamu jechuudha. Wanti jaarsa namaa caalu yallam. Boniyyee, saayimni tante ነው እንግዲህ እንደዛ ነው። Saayimnis akkuma saahibaati, garuu saayimni jaarsatti hin qixxeeffamtu. Obboleettiin hojii dhalatte jaarsatti hin qixxeeffamtu, obboleessi hojii dhalatte illee jaarsatti hin qixxeeffamu jechuudha. ሁሉም የራሱ እንትን አለው። ግን bakka adagaan dhufetti an jaarsa kiyyaa wallolee yoo jaarsa kiyyaa na jalaa tuqan hin fedhu. Ofii wallollee an arrabsee namni biraa akka isa arrabsu hin fedhu jechuudha. እና baay'inni shamarri Arsii akkasi. Yani wanti jaarsaa yoo walitti nagaa qabaatan, wanti jaarsa caalu namaa addunyaa kanarra yellam. My jaarsa is my jaannata. Karaan jaannata nama geessu gara jaarsa, waan jaarsi jedhe dhaga'uudha. Kanaafuu yoo jaannata feetan, waan jaarsi keessa isinin jedhe dhageeffadha. Dhiifamaa. Innaa akkasii karaan jaannata nama geessu karaa jaarsaati warra heerumeef. Haga hin heerumin immoo karaan jaannata si geessu miila haadhaaf abbaa keetii jala. Waan keerii dalagachuu jechuudha. Akkasii jaarsi keenya nuuf haa jiraatu, waa hunda keenya nu caala, waa hunda keenya caala jaarsi keenya, walaa saahiba, walaa obboleessa, walaa obboleetti. Haga wal lollutti wanti isa nu caalu hin jiru. Gaafa wal lolle ብቻ obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, aayyoo tiyya, abbaa kiyya jenna. ከዛ ውጭ በዚች ዓለም እሱ የሚበልጥ የለም።